karaan jireenyi dhugaan Kiristoosiin malee hin jiru kan warra isatti amananiif jireenya bara baraa akka garaa koo guutuu nan amana afaan kootiin dhugaan ba'a jireenyi Yesuus duwwaadha maqaa koo galmee jireenyaarratti naa barreessi maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Kira seetanaa sinirraa hiika dhukkuba sinirraa hiika hin baay'is warri dhukkubsattanis warri mana keessanii digimtii sin rakkises digimtii sin gadhiisee sokka maatiin keessa mana keessanii fayyu hafuurri seetanaa sin gadhiisee sokka hafuurri budaas naannoo keessan hin danda'u akkasitti gooftaa Yesuus fayyisaa gooftaa lubbuu koo godhadhee si fudhadheera balbala laphee koo ayii baneera ati kootu ol seeni jireenya koo argadhu amma kaasee si duukaan bu'a sin hordofa biyya lafaa seexana ganeera mana kee nan jiraadha maqaa koo galmee jireenyaa irratti waan na barreessite sin galateeffadha. Mee Waaqayyoon kadhanna warra harka keessan ol kaaftan kuni Waaqayyoon isinii kadhanna namoonni dhukkuba qabaattan yoo jiraattan Waaqayyo isin fayyisa. Rakkina keessaas Waaqayyo isin baasa. Waaqayyo akka namaa miti nama hundumaa waan qixxeessi jaallatu warra lafa kana jirtan hundumaa Waaqayyo dhibee keessan irraa isin fayyisa. Yoo amantanis amanuu yoo baatanis Waaqayyoon keenya fayyisaadha. Waaqayyo kanatti ulfinni siif haa ta'u. Namoonni kun dhibee isaanii irraa maqaa Yesuusiin haa fayyani. Rakkina isaanii irraa maqaa Yesuusiin haa fayyani. Hidhaan seexanaa namoota kana hidhe maqaa Yesuusiin irraa haa hiikamu. Maqaa Yesuusiin saba kanarraa haa hiikamu. Rakkinni saba kana qabe, rakkinni biyya kana qabe, rakkinni magaalaa kana qabe. Hafuurri abaarsaa, hafuurri humni seexanaa maqaa Yesuusiin diigama. Maqaa Yesuusiin saba kanarraa digi. Maqaa Yesuusiin biyya kanarraa digi. Maqaa Yesuusiin magaalaa kanarraa digi. Namoonni kun mootummaa kee keessatti haa galmaani. Amma harki Sokira. Iga Yesuus kun. Sokira. Sokira. Iga Yesuus. Sokira. Iga Yesuus. Sok. Matir kadekuuf nanarkila Sokira. Kana maqaa Yesuus. Silaalee badeedhaaf barbaadame yoo hin argamu harkisaa jaalalaa keessa malee nuu namatti hirkadheekuuf naan harki kee lafaana kaasee du'uu guyyaa rakkinaa Yesuus.